Yesuus takka Yesuus ani Waaqa jedhe. Takka gartee Waaqayyo abbaan ati Waaqa jedheen, ilma koo jedheen Waaqayyoon. Waaqayyoon Museedhaan Waaqa si godhe jedheen, bakkuma Waaqayyoon ati Waaqa jedheen takka Yesuus ani Waaqa jedhee biyya lafaatiin lallabinaafinnaan ani galgala kanarraa pheenxee sii fudhadha hin lallabu. Yoo hin finne ati dubbii Yesuus ati Islaamaan si godha, harka ol qabdee shahaadaa qabatta amma. Thank you. Ameen. Dhagaya. Daqiiqaa qabadhuutii daqiiqaa 2 naa kennin. Amma daqiiqaa 2tti. Boqonnuma naa kanne takamaan hin yaada keetiin niin dubbisa, keewwatumaan ammaan eegumsi ragaa sii kenneetiin dubbistee anaa dubbifata. That's okay. Argadha jedheetiin wangeela cufee harka ol qaba. That's okay. Eshi. Wangeeluma Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 kaanee irratti haasofne. Yaasoinaan bakkuma Yesuus kallatti afaan alkallattii fi kallattii qaal baqaalii fi direct indirect jechee jedhamu barannee jirra. Walii gallee ani bakka Yesuus ofiit ani nama kan jedhuun sii fida, ati Yesuus ani Waaqa waa a a qa a Waaqa kan jedhu finnaan hin lallabu Islaamummaan galgala kanarraa, ganama kanarraa, guyyaa kanarraa. Qoy kaabuu koo akkas hin ta'iniiti. Amma laa waan sadiin sii fida. Tokko. Takka qofa naa fide kaawoo. Waaqayyo, dhaggeeffadhu. Waaqayyo Yesuus Waaqa ta'uu dhugaa ba'eera. Tokko. Namoonni Yesuus Waaqa ta'uu dhugaa ba'an sadii. Yaa Waaqa koo, ragaan fadhee baran. Seexanni immoo Yesuus Waaqayyo ta'uu dhugaa Ragaa ba'eera. Seexaanan fudhannu nuti, waan seexaanan fudhannu, seexaana hordofnaa himi, Yesuus hordofna nuti. Hindee ati seexaan hordofta iddoon. Ragaa seexaanan fudhadhu sobaadha. Inni abba inni sobaadha seexaanni. Dhaggeeffadhu gaa. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 mata duree isarra keessa jiru naa dubbisi. Maal jedha? Mata dureen akka jedhu gartee wanni Yesuus wanni Yohaannistu caafe Yohaannistu Maal? caafe gartee si dubbisa, biyya lafaa dhageessu nan beeka saniisi. Si caafe bakkuma mata dureedha, mata dureen si gaafadheen. Lakkishee kana dubbisi laa. Mata duree ishee. Mata dureen si gaafadhe Yohaannis caafuu isaa ishee sani. kana dubbisi laa. Mata duree si dubbisa, mata dureen wayi sagalee Waaqayyooti. Indee? Ishee naa dubbisi. Sagalee Waaqayyooti mata dureen. Okay, ishee akkana jedha kunoo. Maqaa eenyuutiin hin dubbisa? Gartee wangeela gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa qulqulluu. Okay, Kiristoos sagalichi foon uffachuu jedha. Bakka. Maal? Kiristoos. Maannoo Kiristoos? Kiristoos jechuun jechi isheen sagalicha jettu sun maal ibsaa jirti? Kiristoosiin ibsiti. Afaan foto kaane waan foon maal eenyu foon waan fooniin si gaafadheen. Yesuus Egaa. Wangeela irraa naa kanne mata duree. Eshi. Kiristoos sagalichi inni sun Kiristoosiin bakka bu'anii? Eenyu hin bu'u sagalicha, waan nama taatee hin beeku ani sagalicha eenyu. Akka barreeffamichaatti bakka hin bu'u moo? Maal eenyu Kiristoos eenyu? Barreeffamicha naa dubbisi. Kiristoos sagalicha jedha. Barreessee bar galchee mata duree gilgaala bar kun. Eshi hin jiru Kiristoos Ani jedhee. amma Ingiliffaallee nin qaba. Baayibila Ingiliffaallee mata duree hin qabu, Amaariffaarrallee hin jiru. Ishi. So ani haa ta'u kuni oh, waan fedhe haa jedhu, Yesuus Waaqallee jedhee mata duree haa barreessu. Ani keewwanni wangeel sagaleen Waaqayyoo Yohaannis takkarraa eegalti. Sagaleen Waaqayyoo mata duree irraa hin eegaltu. Dhaggeeffadhu kaa. Ishi mata duricha irraatii sagalichi Kiristoos akka ta'e sitti himuu fedhe. Ishi. Sagalichi jalqaba waan hundumaa ture, sagalichi Waaqayyo bira ture, sagalichi ofii isaatii Waaqayyo ture. Iddoo sagalichi jedhu Kiristoos isa jedhu bakka buusi naa dubbisi. Maaliif sagalichi Kiristoos Okay, hayyee Kiris akka akkuma kiyya sani. Okay, Yesuus jalqaba waan hundumaa dura ture. Ishi. Yesuus Waaqayyo bira ture. Waaqayyo kan bira ture Yesuus. Ishi. Waaqayyo kan bira ture. Abbaa isaa bira ture. Okay, Waaqayyo Yesuusii fi Waaqaan wal bira jira jechuu miti. Ee. Tokko Waaqa, tokko Yesuus jechuu. Waaqa bira ture jechuu Yesuus. Ishi. Yesuus ofii isaa Waaqa ture. Waaqa meeqa harkanne? Ameen. Okay, Waaqa meeqa harkanne? Dhaggeeffadhu. Yesuus Waaqayyoo bira ture. Fakkeenyaaf Waaqa lama argate. Abuu Mu'aaz Waaqoo bira ture. Ishi. No, Abuu Mu'aaz jalqaba TikTok irra ture. Abuu Mu'aaz Waaqoo bira ture. Abuu Mu'aaz ofii isaa Waaqa kun jedhe, ati Waaqoon hin jirtan ani Waaqa lama taane jechuun Waaqoo lama. Bakka akkuma amma ibsitetti Waaqa isuma meeqa? kan Yesuus Waaqayyo Waaqa lama. Waaqa lama ka. Waaqa lama, Waaqni lama moo tokko? Waaqni lamaan kun Lama hojii dhageessan jara keenya. Dubbiidhaan jedhate, dubbiidhaan isaan sun lamaan tokko gaa. Akkamitti tokko ta'an? Waaqni lama akkamitti jiraachuu danda'a? Waaqayyoon sun lamaan Hayyee. Okay, Waaqayyo lamaan keessaa kamtu ilma eenyu, ilmi Yesu eenyu ka ilma erge? Thank you. Amma. Yesuus Waaqayyo Waaqayyo jira, Yesuusis Waaqayyo ta'uu kutaa kanarraa argateettanii. Waaqa lama naan jette, ani waaqa lamatti hin amanu, kiristaanillee waaqa lamatti hin amanu. Waaqa lama. Waaqa lama dhageessan biyya lafaa lama waaqni lama sadii nutti godhe amma hayyee. Waaqa lamaan kana akkamitti tokko akka isaan ta'anii sitti hima. Waaqni lama tokko ta'ee bakka itti walitti dammarame ishee. Eeshi, Wangeela Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 30 baasi. Hayyee, abbaanis na keessa. Go, no. Anaa fi abbaan tokko jedhe, anaa fi abbaan tokko jedhe. Dhaqi dubbis kuticha. Maal baasii dubbisi? Ajaa'iba, warra Waaqayyo lama arganne. Ayyaa buukoo. Maqaa isaa. Wangeela Yohaannis meeqa? 10:30. 10:30. Ameen. 10:30 akkana jedhee, maqaa Waaqayyo isa hin duuneetiin akkana jedha. Akkana jedhe kunoo. Ishi. 10:30. Ana irra bilbilan. Ishi. 10:30 achi garagalcha. Abbaa fi ani tokko isaaniin jedhe. ምን ማለት ነው? Waaqayyo abbaa sitti meera. Maaliin tokko? Waaqa lama naan jettee bar. Waaqaa fi waaqni abbaa jedhee bar. Eenyutu asitti? Okay, eenyutu ilma, eenyutu abbaa asitti? Amma gosa waan barreeffameeruun sitti meera. Ila Yesuus Waaqayyo miti jennaan, lakki Waaqayyoodha, dhaqii baasii dubbisalee sitti mee No. siin dubbistee. Bar naa galte. Okay, waaqa achi Yohaannis takka takka irra walii galle, waaqa lamaa jira naan jette, waaqni lamaan kun akka tokko itti ta'anii naan jette. Waaqni lamaan kun immoo. Okay, tokko akka jedhu abbaa jedha. Ana kan jechu jiru sana eenyu? Waaqa kami? Ana kan jedhu ani fi ani maannoo? Yesuus Yesuustu jedhe. Waaqa kanaan hin jenne. Yesuustu anii fi abbaan tokko jedhee dubbata jecha Okay, Yesuus jedhe. Waaqayyoon tokko abba qaba jechu, tokko abbaan qabu. Akkas ta'e kaasitti. Amma Waaqayyoon tokko abba qaba. Dhaggeeffadhu, ilma qabdaa? Ilma naan qaba. Ilma qabdaa? Hin qaba yaa. Dubbichi atii fi ilmi kee, ila siif ilmi kee tokko jechuudha. Akkamitti akkasin itti tokko taatan sitti hima. Tokkoomi, tokko jechuun waa hunda keessa tokko ta'u jechuudha. Ana walii duris waliin turu, umriinis wal qixa ta'u, dandeettii wal qixa qabaachuu, idimeenis beekumsaanis tokko ta'u jechuudha. Ilmi kiyya ilma kiyya anaan maletti hin argamu, hin jiru yoon an hin jiraanne. Ilmi kan koo umriin kiyyaa fi kan isaa tokkoo miti. Dheerinni kiyyaa fi kan isaa tokkoo miti. Bifni kiyyaa fi kan isaa tokkoo miti. Waan ittiin gargar taatan Kana okay, Waaqayyoon lamaan kunoo akkasuma akkuma ilmaa fi abbaa. Waaqayyo lamaan kuni abuu koo Yesuus koo maal beektaa? Oh, ayya. Ishi Yesuusoo Waaqoo ani fi abbaan tokko naan jedhee kunoo sagalee isaa keessatti naa barreessee. Abba ka abbaa fi ilmaa jira jechuun amma reefu waaqa lama naan jette, amma abbaa fi ilmaa dhufe, kunis boqonnaan kun abbaa fi ilmaa argisiisa. Isaan jechuudha egaa isaan.